Tolega akam jirtu hordoftoo takeenya. Harreega kan ilaalu mobaayila keenya akkamitti taabileet moodiitti fayyadamna yookaan immoo bifa kompiitaraatiin fayyadamuu dandeenya kan jedhu isin agarsiisa. Sitting keessa seentu sana booda egaa garagadee dhuftaniit about phone kan jedhu kana seenna. Then software information kan jedhu seenna. Build number kan jedhu kana definitely xumuramuu jechaadha. Sana booda USB debugging onii ta'a. Then garagadee ammas gadi dhufna developer option kan jedhu kana xumuramuu. Sana booda egaa USB debug. Kan jedhu kun onii ta'a. Then garagadee gadi dhuftaniit egaa minimum width kan jedhu kana barbaadna. Minimum width garagadee dhufnee barbaadna. Sana booda 411 kan ta'e kana 612 guunna jechaadha. Then kallattiidhumaan mobaayilii keenya gara taabileet moodiitti nuyi jiramera. Saayiniin isaa waan xiqqaa ta'eef saayizii isaa ol guddifanna. Kanaaf kallattiidhumaan egaa amma taabileet moodii nu ta'ee jira jechaadha. Meeshee kee agoon amma Google Chrome biroozarii keessa deemna. Sana booda search yoo kan goonu ta'e bifa kompiitaraatiin taab adii goone ta'u argachuu dandeenya jechaadha. So baay'ee nama kan namatti toludha. YouTube keessaa waan seennu ta'e ammoo egaa YouTube keessa gara harka mirgaatiin iskiroolii gochuu dandeenya. Gara harka mirgaatiin ammoo viidiyoo ilaaluu dandeenya jechaadha. Fakkeenyaaf chaanalii kan koo asirratti sarchii agarru eer chaanal jennee jechaadha. Viidiyoo kana dura hojjedhee hin jira. Isa tokkoffaarratti how to create 50 verified bank account kan jedhu kana. Haa xumuramuu then viidiyoon kun isa kiyya. Viidiyoon kun kan kooti gara harka mirgaatiin ammoo iskiroolii goonee ilaaluu dandeenya jechaadha. Waan barbaanne filuu dandeenya isiniin jedha. So mobaayila keenya bifa kompiitaraatiin haala salphaatiin fayyadamuu dandeenya. Amma ammoo akkamitti taabileet moodii kana gara mobaayila moodiitti jijjiiruu dandeenya kan jedhu kana ammoo developer option seenna. Then minimum width kan jedhu barbaanna gadi dhufnee minimum width kan jedhu kana barbaanna. Then 612 kan ture gara 411tti jijjiirra. Kanaaf amma mobaayila moodii ta'eera jechaadha. Then saayiziin isaa waan guddaa ta'eef saayizii isaa gara normaal saayiziitti jijjiiranna. Kanaaf mee amma cheekii haa goonu kallattiidhumaan gara Chrome biroozarii deemna. Then bifa kana mobaayilii fakkaatee jira jechaadha. Viidiyoo kanarraa akka waan barattan abdiin qaba. Horaa bulaa.